بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الأصل الأول أمة أصول الثلاثة رجرة. أصول الثلاثة رجرة أصلي tokkoffaa fi lammaffaadhaa fi sadaffaa akkasi deema. Al-aslu al-awwal, asli jechuun kun hundee takkaa'u bu'uura jechuudha. Bu'urri duraa mal usuulu maalii, hundeen al-thalathatu sadeen, hundeen sadeen san maali? Hundee sadii hoggaa jenne hundeen sadeen san maali? Allatii hundeen sadeen sanuu yajibu dirqama haa ta'u alal insaani ilma namaati irratti ma'rifatuhaa isii san beekuun takkaa'u barachuun. Alal insaani kana hoggaa jiru kana nama muslimaa jechuudha. Maaliif jennaan kaafirri bara ture. Namni adda addaa namni amantaa biroo irra jiru waan hin baranneef alal insaaniin bakka tanaa kun namni muslimaa jechuudha. Maalii hundeen sadeen allati hundeen sadeen sanuu yajibu dirqama haa ta'u alal insaani ilma namaa nama muslimaa ta'e irratti ma'rifatuhaa beekuun isiidhaa maalii jedhanii yoo si gaafatan, faqul ji'ii ma'rifatu beekuu barachuu akka gaariitti keessa gabbu'anii. Al-abdi gabrichi wal amatu akkasuma gabrittiinis jechuudha. Gabricha dubbannaan gabrittiinis dubbata jara keenya. Gabrichaa fi gabrittiin rabbii rabbahu rabbii isaanii akka gaarii beekuudha. Akka gaarii beeku. Uummata keenya yaa uummata muslimtootaa bikkituun bakka laaftuu miti. Gabrichi takkaa'u gabrittiin rabbii isaa beeku jechuun maaliif jennaan yaa uummata keenya. Zamanni ammaa kun zamana ajaa'ibaa keessa jira, na dhageeffadhaa. Zamana namni abbummaan fedhe Google keessa seenee waa'ee amantaa islaamaa tana gannaqatee waan adda addaa kana gaafii gartee nama islaamaa kana shakkisiiftu waa'ee rabbummaa kana keessatti guuree nama islaamaa kana burjaajeessu jiran, burjaajeessaa jiran. Wallaahi akka malee burjaajeessaa jiran. Amma sanirraa dhiyoo tana dhiyuma tana amma torbaan tokkoon keenya wallaahi mee waan na qunnameen isin hima. TikTokiin laalaa jira. Odoon TikTok laalaa jiru ummata gartee garee shahaadaatii fi garee wangeelaa jedhanii amma bakka lamatti TikTok kana gubbaarratti addaan bahanii jiran. Gareen shahaadaa warra gama shahaadaa laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah ummata kiristaanaa yaamu jiru. Afaan Amaaraatii fi afaan Oromootiinis karaa adda addaatiin. Maashaa Allah. Akka malee namni kiristaanaa amantaa islaamaa seenaa jira wallaahi waan nama gammachiisu. Faallaa tanaa garee wangeelaa jedhaniiti bananii jiran. Afaan Amaaraatii fi afaan Oromootiinis. Odoon deemuutiin garee wangeelaa ta'e jettu tana gubbaarra dhufe. Amma warra namni islaamaa hoggaa achi keessa seene tokko tokko naqaniiti gaafii waan adda addaa takka gaafatan. Wallaahi anti yaafuu ni rifadhe gaafiin gurbaan nama darasaa nama hedduu cimina akkasii qabuu miti. Nama waa qaqqaree jiru ammoo gaafii ajaa'ibaa gaafate garee wangeelaa kun. Mee dhageeffadhaa waan ajaa'ibaati bar dubbiin tun waan akka malee nama yaachisuu qabu. Namni muslimaa waa hunda beekuun dirqama ta'uu irratti. Shakkii keessa si galchare yookaan. Amma maal gaafata namtichi kun mee dhageeffadhaa waan ajaa'ibaa uummata kana. Aboo jeen Nabi Muhammadiin kun isin bira nama guddaadhaa miti jeen nama guddaa. Nama kabajaa qabuu miti nama sadarkaan isaa guddoo miti nama guddaa. Xayyib namni guddaan kabajaa akkana isin bira qabu kun hay akkamitti intala takka odoo nikaa hin godhatin akkamitti sagaggaalummaa itti dalagaa jeen. Akkamitti moo akkamitti dalagaa rasuula guddaa sanii miti namni mu'minaa tokko sagaggaalummaa dalaguun haraami. Akkami rasuulli kabaje kunoo dalagee jira. Kitaaba keessanii dubbata. Way ajaa'iba! Akkamiin kitaabni keenya dubbata? Haya, siifin banaanii amantaa hadiisatti ni amanta moo namantu ni amana. Xayyib yoo amante siifin bana jeen kun ammoo Bukaarii gaduma fuudhee kitaaba Bukaarii yaa obboleeyyan kiyya waan ajaa'ibaa. Lakkoofsa akkanaa fi akkanaa kunoo bakka akkana akkanaatti wajjiin rafe ja'a kunoo kitaaba kanatti. Gurbaan firaa rifatee akka jiru wallaalee Quraana irraa na fidii jennaan hadiisaa miti. Hayi. Bakka ati akkas taatu hadiisatti namantu jechuudha kaa jee qabee ilaal gurbaa durulla ilaala warra ajaa'iba. Amma wanni tun hadiisa sahiha. Isaan irraan beekan amma qabxii bakka madaa tana laalatan. Ummata Arabaa munaafiqoota Arabaa gartee kiristaanaatu waan akkanaa tana kun ummata Islaamaa gaafadha akkana akkana jedhanii gaafatee beekta. Amma tuni gabrittiidhaa wajjin Aayishaan haati teenya radiyallahu anhaa rabbi isii irraa jaalatu. Mana isiidhaa dhaqee isii dhabee isiin gartee bakka biroo qunnaanuma gabrittii isiitii wajjin isaa rafu jiruu hin arkee jettee dubbatte hadiisa sahiha. Amma isaan kanan beekan laal intala nikaan qabne wajjin akkamiin rafaa Nabi Muhammad isin nama guddaa jettanii hin ilaal tanaan qabxii tanaan laal nama kana namni amma namni waan beekne shakkii biroo keessa gala jechuudha. Rasuula keenya Rabbiin dhalaa sayilaan 10 kan gartee fuudhe malee dhalaa gabroota hedduu halaal godheef. Zamana rasuulaa san dhalaa bitatanii maallaqaan odoo nikaa hin godhanne wajjin rafuun halaal dhorkaadhaa miti. Isaan tanan beekarree qabxii tana qabatanii tana mee wanni tunaa kitaaba keessan keessa jirti akkami jennee hoggaa gaafatan namtichi confuse ta'e. Rabbiis akkasumatti rabbii keenya kanaas akkasuma waan adda addaa waan rabbi ilaalchisu kana keessatti gaafii adda addaa gaafatan. Amma tokko ammaas eduma ganamuma kana hoggaan laalu sa isin namni muslimaa maaliif addunyaa tanarraa gama makkaa garagaltanii salaattanii hay rabbiin keessan ichi malee hin jiruuyii ichitti maaliif garagaltanii bakka hundarraa biyya hundarraa akkana naannoo san bakka san qofa salaattanii rabbii keessan ichi malee hin jirre jee gaafata. Waan akkanaa namatti as deemaa jira. Araba munaafiqoota jira shayxaanota uummata nasaaraadha. Ka gaafii waan hin teenye hin taane waan hin fakkaanne namarratti ol fakkeessee waan akka sana namaan gaafadhaa jiru. Tayyib akkamitti deebiftaa hoggaa kana sira? Deebisuudhaa miti yoo si gaafatu atuu shakkii keessaa seentee hanga deebitee nama sheekanii gaafatture. Haayi. Tanaaf uummata keenya ma'arifatul abdi rabbahu jechuun kun gabrichi rabbii isaa beekuudhaa wanni jedhamu beekumsa gubbaa kanaa miti. Qaceelloo keessa gabbu'ee beekuu qaba. Qaceelloo keessa gabbu'ee osoo hin qaanfanne takka takkatti gaafatee baruu qaba. Rabbiin tokko ta'u rabbiin hin dhalanne niis hin dhalle fakkiin takka illee rabbiin hin jiru suuraa jettu qul Allahu akbar kana akka gaarii keessa gabbu'ee beekuu qaba takka. Lammaffaadha. Wadiina diin isaa kanaas baruudha qabaa. Jara keenya na dhagaya. Diin isaa barachuudha qabaa gabrichaa fi gabrittii muslima taa'ee amata 15 dabre cufti nu barachuu qaba. Maali diin isaa? Waa 12 jechuudha. 12n kana akka gaarii barachuu qaba. Jara keenya na dhageeffadhaa. 12n arkaana islaamaa shanan shani. Arkaana imaanaa jahan jaha. 11 6 fi 5. Arkaana ihsaanaa 1 12. Waan 12n kana gadi bu'ee qaceelloo barachuudha qabaa gubbaa qofaa miti. Qaceelloo gad bu'ee barachuudha qaba. ونبيه محمدا صلى الله عليه وسلم صدفان نبي محمد akka gaarii keessa gabbu'ee baruudha qaba. Waan Nabi Muhammad ta'e Nabi Muhammad nama akkamii? Nabi Muhammad itti amanuun maaliif ulaagaa meeqa qabdi? Keessa gabbu'ee akka gaarii baruudha qaba. Nasaba Nabi Muhammad sanyii isaarraa eegalee qaceelloo beekuudha qaba. Waan sadeen kana baruun nama muslima ta'e ka dhiiraatii fi ka dhalaa irratti dirqamaa jemma. Aslii sadeenirraa ta duraa tana jechuudha. Ta duraa tana waa sadii barachuu. Rabbii tokkicha barachuu, diin isaa barachuu fi Nabi Muhammad barachuudha. طيب فإذا yeroo قيل ja'ame لك si yoo ja'ame eenyu siin ja'a? Fedhu nama islaamaa siin ja'a, fedhu nama kaafiraa siin ja'a, fedhu munaafiqaa ja'a, fedhu yahudaa ja'a, fedhu nasaaraa siin ja'a. من ربك aboo rabbiin kee eenyu jedhe namni yoo si gaafate. Aboo rabbitti amantaa mi'ee rabbiin kee katti amantu san eenyu rabbii akkami? Addanaa baasimee jee yoo si gaafatan فقل ji'i deebisaa hoggaa kanatuuf ji'i. Rabbii yaa Rabbiin kiyya kaniinan isa gabbaru maqaan isaa Allahu Allahi iji maqaa isaa yoo baruu feete Allah gooytaa jechuudha. Alladhii gooytaanii nan gabbaru sanuu Rabbaanii kana uumee dhabamarraa haadhaa fi abbaa kiyya jidduurraa bishaanirraa jechuudha. Wa rabba ammallee ka uume jamiica cufa alcaalamiina aalama hundaa'u Rabbiin ka uume ana qofaa miti dandeettii isaa jechuudha. Samii torbanii fi waan samii keessa jiru uumama. Dachii torbanii fi waan dachii keessa jiru uumama hunda. Waan dachii fi samii gidduu jirus hunda ka uume jechuudha. Binicmatii tola isaatiin tola isaanii irratti ooluudhaan. Tola Rabbiin akkana si uumuun tola sirratti ooluudha. Ilma namaa si godhee aqlii si kennee. Wahuwa isa sanii macbuudii kanii nan gabbaru kunoo isa sani. Ka dachii uume waan dachii keessa jiru waliin. Ka samii uume waan samii keessa jiru hunda wajjin. Ka waan dachii fi samii gidduu jiru kana hunda uume inni. Laysa hin jiruu hin taane liinaaf macbuudun gabbaramaan namni nan gabbaru hin jiru anaaf ana nama muslimaatiif siwaawu isa malee. Isa tokkichaa kana waan doobe kana malee tokko waan takka hin gabbaru. Malaayikaa haa ta'u, dhagaa haa ta'u, muka haa ta'u, nama du'e haa ta'u, awliyaadha haa ta'u, nabiyyoota haa ta'u, waan takka illee hin gabbaru. والدليل قوله تعالى دليل ربي وانا ما دبني خانا هند أومون إسا دليل قرآن رايو برباد يكي ربي تعالى دليل جيك ربي أولانيتي ربي كي خنا أومي خعالم هند أومي خنينا نساء أكا جبروها أنا راقودتو جيك ربي أولانيتي. الحمد فارون لغادا لله رب ما توقي قفا في قفورا قفارو لغا قولتو ربي خؤومي العالمين عالم هند خؤومي عالم يجون dachii torbanii fi waan dachii torban keessa jiru. Samii torbanii fi waan samii torban keessa jiru. Waan dachii fi samii gidduu jiru hunda ka'uume jechuudha. Aalama jechuun. وكل شفتمان ما سوى الله وني ربي ملي جرو شفتنو عالم عالم جاءما. وأنا أنيس واحد تكو من ذلك العالم عالم ربي ومسني رانا ما تكو تناف ربي خية توقيتها سنقفان قبارا جيشودا جئيني جغرتي وقاس قافة. طيب فإذا قيل يرو سنجام يماس يو سنجاني سقافة بما عرفت مال بيتا ربك ربي خيسا مال بيتا يعني وسقافة مالتو خيستي ربين توكتو خيستي شريخ قباكو أبو خيستي dachii fi samii fi kana hunda innummaan qoftiin uumuu keessatti ka ammaas olii gad tajaajila oofu jiru kuni tokko ta'uu keessatti maaliin beektaa jedhanii yoo si gaafatan faqul ji'ii deebisiif irraa mee dhaggeeffadhaa. Wanni niin beekuuni bi'aayaatii mallattoo isaatiin hin beekaa mallattoo. Wa makhluuqaatii uumaa inni uume tanaaniin beekaa. ميدين الله جتشو تنخا ميدين الله تن ميدين الله خنا بيتا المنا ما خنا دكي ميدين الله سمين ميدين الله روبني روبين كون ميدين الله المنا ما خن الدنيا تنرجع روح شفتنو ميدين الله إيه ومخلوقات أوما إساتي نبي إني من داو. طيب ومن آياتي ملتو إساتي را ملتو في أوما نداق بدوغا mallattoo rabbiitirraa yoo na gaafatte ta duraati alleylu halkanii ka guyyaa ofii halkan fidu jechuudha halkan dukkana kana taakka mallattoodha. Mallattoo beeytuuni. Wannahaari guyyaadha. Guyyaa akka biyya adda addaatti illee hawwabdu guyyaa fi halkani. Washamsu aduun ganamuu asiin baatee gamanaan seenu. Ganamuu asiin karaa bahaatiin baatee karaa dhiyaatiin. Walqamaru ji'a gabaabsee fide gamma. Ilma namaatis keessa nayita. Rooba roobu kanaas keessa nayita. Waa hunda jechuudha. Mallattoo wanni rabbiin beeytuun. ومن مخلوقاتي uumaa rabbiin uumerraa yoo na gaafatte wanni rabbii kiyyaan beeku. Eegaa wanni tun akkanattii fi kaatee hin argamtuu jechuudha jara keenya. Hayi. Ifaa kana odoo namni isa tolche hin jire ifaan kun akkanuma dhufee asii ni qabata. Manni akkana ijaaramaa kan namni isa ijaaru hin jiru. Makiinaan takka akkanuma tolfamti. Tayyib wannummaan takka odoo namni akkana ka'ee hin tolchine akkanuma kaatee fi argamti. Hin jirtu ree. Tanaaf aduu tanaas nama uumee jira jechuudha nama qajeelchaa. Ji'aas urjiis tana jechuudha. Wamin makhluuqaati uumaa isaatirraa yoo na gaafatte gurguddoodhaan siima gabaabseeti. As-samaawaatu sab'u samiiwwan torban. Meelaan akkaataa samii tanatti bal'ise yaa uummata keenya rabbii tokkichaa jedhati abo. Allahu akbar. Wal arduuna sab'u dachiiwwan torban afe si jala. Mee eenyu uume sana? Meediin eenyu jette mee dhaabbadhu. Meediin eenyu akkanumatti fiin uumamte jette laa aqliin qabdu gus takkaa maraataadha. Takkaa gowwaadha. Maraataa gowwaa waan tane lameen tana. Sadaffaa aqlii hin qabdu ta'i malee akkanuma dachiin tun akka lafarra bal'ifamti moo laa abadan namni aqlii qabu hin jiru. Waman fiihinna waan dachii fi samii tana keessa jirus ka uumee. Samii keessa waan jiruu fi waan dachii keessa jirus. Wamaa beeynahumaa waan dachii fi samii jidduu jirus. والدليل قوله تعالى دليل يو خبر بادو تاتي نما إسلاما تاتي أتي قرآن الرأي وفيتي دليل سيفيني ما نقيف القرآن ربيتي. ومن آياتي آيات ربي ترأي من لتو ربي را من لتو ربي نجر يجر نما قيج الليل هلكن والنهار قيا والشمس أدو والقمر جيا. لا تسجدوا إن سجودين يا أمة سجودا للشمس أدو داف سجودا إن سجودين أدو داف أدو الأمم ربيتي. ولا للقمر جيابين سجودنا جينين ربي تؤمي. واسجدوا سجودا لله ربي الذي ربي سنو خلقهن أدو في جاء في خناون دؤمي. إن كنتم يوتاتا إياه رب ما توقي كقفة تعبدون خجبرت يوتاتا رب ما قف جبر هذا. سورة فصلت آية صدمي في تربة فارتي أخني ربين. وقوله تعالى من لا يك ربي ولا نيتي وبربادن وما ربي ترمس كنا ملتو ربي تكون كنا مو وما ربي تي قدو إن ربكم ربين كيسن كيسنا كيس إسا جبرتن إسن راقة قرمت الله الله الذي الله سنو خلق قومه السماوات سمي تربا والأرض دكي تربا في 6 أيام قدر قياس قويا جاغيستي. ثم استوى إيغسي قلتين سيسامله على العرش أرشي سارتي. يغشي نها غوغا الليل هلكن النهار قويا قويا بكنا تاو جروغنا رفيه هلكن كنا دوكنا كنا تيغوغا كبكتنا رفيه بكسان رفيه بين فسقال tokko hin qabne mas nama tokkotu warra da'awaa kana gaaf tokko masjida da'awaa godhee kiyye mee uummata keenya dandeettii rabbii tana laalaa hikmaa rabbii aduun hoggaa baatu mee sagalee ni qabdii jeme takka nam sagalee aduudhaa dhagee jira hin jiru mee xayyaarri hoggaa koo mee sagalee isaa dhagee jire iyyansa inni iyyu nama ichi keessa jiru gurra duucheeti ka alaa isa dhagee hunda kanatti gurra kanatti qashoo qaba jecha wuu hoggaa lafaa ka'e jiru laalaa jeme hoggaa seenuu motorsaayikil xiqqaa kana jala inumaa maashaa Allah warra biyya nama sana biraa rabbi irraa yaalatu motorsaayikil xiqqaa kana jee hoggaa kaaftee kana zii goote hangam takka iyyee jemee ilaala hangam takka nama rifachiise jee motorsaayikil makiinaa ilaan ka xayyaaraatti. Odoo sagalee takka nageenya aduuchi baasee, odoo sagalee takka nageenya aduuchi gasseessee dukkana tana fidaa jee dandeettii isaatirra. طيب يطلبه ني برباد حثيثا ددفت والبرباد جلال ادو لو قاس انت halkan itti aanee halkan hoggaa se'e deeme guyyaan dhufee akkanatti akka nama waa wal barbaadu tokko akkas godhee rabbiin. Ammallee washamsa rabbiin aduus isaa uume wal qamara ji'aas wan nujuuma urjiidhaas musakharaatiin laaffifamtuu kataate bi'amri ajaja isaatiin. Ajaja rabbiitiin laaffifamaniiti qaalii rabbii godhanii akkaataa rabbiin deemaatti jedhanitti akkasi deemanii. Alaa aboo dhagaya lahu isuma qofaafi alkhalqu wanni uumaan cuftinuu rabbuma qofaafi waan ta'uume. والأمر أمري ليس أججني شفتني خلما ربي توكيتشاتي اسمع أججي مين أمني توكو إساو جنكا أججي خنا أبو أصبو تبارك الله تبارك قدت الله الله رب العالمين ربين عالمهن داخنته يجا أغرته سورة أعراف آية شنتمي في أفرفارتي دليل خنا فدته يجيشو والرب ربي يجون هو إني على معبود جبر ما دا ربي يجي جامو جبر ما يجو كإسا جبرو إسا راهك قولة والدليل قوله تعالى دليل يجي ربي ولانيتي سورة بقرة دا آية ديدمي تقرأ إلى آية ديدمي لماتي مالجي يا أيها الناس يا نما يا نما يا يا مسلم توتيجون ربين ilma namaa hundumaa ajaje oduma beeku jaa ammoo ka irraa fayyadamu nama muslimaati jechuu jecha kanaatu isaan laala amma yoo nifi deemtee ummata birootiin akkana jaa akkana taa'eteen nuti islaamaa miti isin jarre. طيب يا أيها الناس يا نما كيسابو نما كيساو يا مسلم توتا اعبدوا جبرا ربكم ربي كيسان جبرا الذي ربي كيسان سنو خلقكم كيسن أومي لبما رأس الأرقم سيسي على باقي سنجدو والذين إسانوا من قبلكم سنين درة دبرس قومي أخاخو إلى أنك آدمي قلتني ونني ربي قبرها سنين جوف لعلكم أكيسين تتقون ربي صداتني علي ربي قوتا وربي دلقا يدليتني وربي الرئيسين دورك راك أرقمتني في جيتشا ربي خيسان قبرها الذي ربي بر سنين جن سنماس جعل خغودي اومي خغودي جعل كن بمعنى خلقته خؤمي لكم سنف الارض دكي تنا خؤمي فراشا كفراشا غودي بلسي فراشا جون لفر بلسي خيسنومي اكا غارا خغودي والسماء سميداس بناء غومبيسا خغودي اكا غومبيسا دا akka qubbiidhaa jechuudha. Qubbii wayii ilaala kan gubbaarraa gadi. Dachii tanaaf akka qubbiidhaati samiin tun. Wa'anzala rabbiin ni buusee mina samaa'i duumessarraa maa'an rooba. Rooba isinii buuse. Fa'akhraja ni baasee biyya rooba saniin mina samaraati firii adda addaa waan nyaattan isinii baasee rizqan lakum kannaa isiniif godhuudhaaf. Kannaa isinii godhuudhaaf. Rabbii kana hunda isinii akkana godhe kana فلا تجعلوا هن قدنا لله ربي أندادا شريكا قدنا شريك ربي في قدنا إذا كنا وان بروك أبدني قبرنا وأنتم عليس تعلمون بيتني مال وأنا مدوبة ميخانا هند رب ما قوليكو بيتني طلع في درك إلى نسيكو خادون دن ديسر دكي أنيومي وكايتنا تامو شريكتو تانو اللهم سنجا سمي أنيومي الله روبا أنيو روبا الله أنيو نمجيس الله كان هون داوني أمانا دركبت نما بروتو نجرر خدانا دلو. قال ابن كثير رحمه الله تعالى إمام ابن كثير رب رحمته سافا قولوا نجي مال جيبيتا الخالق خؤومي جي لهذه الأشياء وانا ما أسيولي الدبة ميخانا خؤومي هو اسم قفاتو المستحق حق قدتا للعبادة إسا جبرو.